warraaqsa dinagdee Oromootiin hojii qabatamaatti kan gale waldaan aksiyoona geejjiba qindaawaa odaa baasiiwwan kaampaanii biyya Awurooppaa Volvoodhaan hojjechiise gara biyya keessaa galchaa jira. Qaama warraaqsa dinagdee Oromoo kan ta'e waldaan aksiyoona qindaawaa geejjiba odaa bara 2009 hundeeffame. Yeroo hundeeffama isaattis bajata ka'umsaa birrii miiliyoona 300 fi miiliyoona 93 fi 1,393 hojii eegale. Waldaan aksiyoona qindaawaa geejjiba odaa torbe tokko keessatti sheeriiwwan gurguree fixuudhaan waldaa jalqabaa akka ta'es ragaan maxxansa waldichaarraa arganne ni eera. Amma akkuma ilaalaa jirtan gara daangaa fe'isa gogaa Jibuutii irraa gara biyya keessaa galanii amma booda imalli isaanii gara Finfinneetti jechuudha. Yeroo ammaa kana baasiiwwan 50 sadarkaa gabaa Awurooppaatiin kaampaanii oomisha konkolaataa biyya Swiidin Volvoo irraa bituun gara biyyaa galchaa jira. Bittaa baasii kanaafis doolaarri Ameerikaa miiliyoona 10 ol gara baankii daldala Itoophiyaatiin raawwateera. Hanga ragaan kun qindaa'ettis baasiin odaa 22 gara biyyaa galaniiru. Isaan keessaa 4 sarara Dirreedaawaa, Shashamannee fi Naqamteetti tajaajila geejjibaa jalqabaniiru. Isaan hafanis yeroo dhiyootti hojii akka eegalan OBN'tti kan himan maanajara Operation Waldaa Aksiyoona Qindaawaa Geejjiba Odaa Obbo Geetaanee Abdiisaati. Saamaa kana keessa jiru hundumti isaanii gara biyyaa kan galanii fi erga taarga eeyyama fudhatanii booda hundi isaanii gara bobbiitti kan galanidha. Amma dhaamsa tokko kan uummataaf qabnu qabeenya isaa kanatti akka itti fayyadamuu fi. Guddina biyya tokkoof dinagdeen of danda'uun murteessaadha. Kanaaf Oromoon tokko ta'ee qunceen wal gargaartee arba hiite akkuma jedhamu baasii kiyyaanaan imala. Omaan dhabne dinagdee biyya kanaa keessattis ga'ee narraa eegamu nan baay'adhee. Baasiiwwan odaa kana gara biyya keessaa galchee itti fayyadamuudhaaf kino uummata Oromootiin hoodhaa jedheera. Gammachuu guddaatu natti dhaga'ame. Maaliif uummanni keenya baay'ee mirgisaa baay'ee dhiitamaa ture. Karaa meeqaanii karaa mirgoonni dimokiraasii mirgoonni namoomaa hundisaa baay'ee dhiibamee ture. Maqaa odaa sana kanaatiin bakka makiinaan hojjetamuun nuufi gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Amma dura beeytaa uummanni keenya geejjiba biraa yeroo dhimma bahu gariinsaa afaan wallaaleefaati. Afaan wallaaleefaa wanni jedha ture. Amma garuu afaan isaatiin gaafatee afaan isaatiin qabeenyaa isaatti dhimma bahuu isaati irratti baay'een itti gammada. Baay'isee itti gammanneerraas ittiin boonnaanis kanaanis ogummaa qabnuun immoo tajaajiluudhaaf uummata keenya saba keenya tajaajiluudhaafis immoo qophoofne. Bu'aa tokkummaa qabsoo diddaa gabrummaa dhiibbaa siyaasaa fi dinagdee Oromoo kan ta'e warraaqsa dinagdee Oromootiin hojii qabatamaa eegaluun waldaa aksiyoona qindaawaa geejjiba odaatti gammaduu himuun amma boodas lafa nuuma lugaa'uuf Oromoof tokkummaan dhimma murteessaa ta'uu kan dubbatan namoota OBN dubbise. Haasaa adda addaa geeffachuu manna tokko taane dhaamsa keenya dabarsinee adeemsa deemaa jiru qabannee tokko taane wal dukkaa. Uummanni kun uummata guddaadha saba bal'aadha kan dinagdeedhaanis. Waan hundaanuu of danda'ee jiraachuu danda'u ture tokkummaa isaa dhabsiisanii tokkummaa malee jiraachaa ture. Amma garuu gara tokkummaatti dhufee kunoo konkolaataa kana fakkaatan illee gashaa jira. Carraan amma qabsoo uummata Oromootiin argame kana firii isaa jalqabaa arguu danda'uun keenya inni kun jalqaba isa xumuraa miti. Waliigallee gara misoomatama hundumtuu qabsaa'ee dhiigaanis dhufe wanti kun beektaa. Dhiigaan dhufee amma gara misoomaatti gorree. Hawaasa guutummaatii fi qeerroo fi qarree Oromiyaa kan eegamu kuni warraaqsa dinagdeeti. Dinagdee keenya gara fuulduraatti kan ceesisudha jenneeti kan nu yaaddu. Kana karaa inni deemurra maamilli keenya hundumti immoo maamilli odaa baasii kana kan fayyadaman jechuudha. Akka kunuunfamee fi qabeenya isaanii kanattis akka itti fayyadamani. Maqaan konkolaachistoota baasii odaa ammoo gulantaa maqaa hojii amma dura konkolaachisaa jedhurraa gara kaapiteenitti guddateera. Kaapiteenonni odaas duudhaa fi safuu Oromoo ganamaan keessummaa kabajuun naamusa ogummaa gaariin hawaasa tajaajiluuf qophii ta'uu himan. Maamila keenya hundumaa qomootu hin jirin maal jirin simannee keessumsiisuu qabna. Hojjechuun nurraa eegama. Humna keenyaan kusaannu yeroo keenyaan kusaannu. Kun otomaatikiidhaa ofuma isaatiin jijjiira. Sanarratti immoo kan biraa lafa wal cacaalaa irra waggaa deemtu ol ka'iinsa isaallee akka haala lafichaatti ol kaastee buusu akka waan itti mijeessitu hin qaba. Wanti maanuwaalii jedhame sirran jiru qaroomaadha. Sistamaanis ofichaanis waan hundumaadhaan konkolaatichi konkolaachisaa gargaaraa deema.